Karaa itti ammas deebistanii. Haareetti immoo bara amma dhugaa waliin jira dhugaa wayii ollollee. Kalaas amma Ammoo inni naa. Ani mistariyaa kana booda ijjittee dura lamaan sana dura na dhagartu. Ijjittee tanumaa fi waan akkana godhachuu jirtu. Tanumaa fi hordoftoonni akkana. Sin beekan malee. Keessatti baga rabsa Ee jechuudha. bagaa arrabsanii si jirte garaa kee keessa. Wallahi kan ana Bagaa arrabsanii si faarsanii ani na faarsanii bagaa ani miskineef hin jechu jirte garaa kee keessa. Ana akkasii Inni akka lafa jiru. dura dhisa deemumaan arrabsanii. Ee haati akka arrabsan maan godhirri ani maa akka akkana arrabsan leesh maaliif goota? Kalaas amma akka na arrabsan godhi akka na arrabsan godhi. Guddaa. Amina. Hoo. Hoo. Hoo staa. Haasoo mure. Kan guddisii yaafaanus. Naafeet immoo wali fayyinee mire akka hordoftoota duratti walis wayi lolle duraanuu wayi lolle haasaa wallala. Laakiin ati waan takka tagiraa keessa naaf ta'e jira. Yaada kana akkamitti yaaddee yaada kana kana bitte? Yaadamu. Yaada dura piraankii hojjenne kana moo? Aywa. Nama sitti himne yaada kana namaa na dhiyeesse siin hin jenne. Naan jechuun nama nanneen akka hordoftoonni na arrabsu feeteeti immoo maali yaani maali? Amma dura piraankii hordoftoota irratti akka hojjennee miinaan jirte maal jedhe? Sinjee haayi garuu haa yaada akkanaaf ija hojjedhu sin hin jenne haa amma kun irra guddaa naatu arrabfama kun osoo iduutti illee maddeetiin jira. Waan garaa keessina jiru numaan dubbadda numaan himadda jeeti. Eewa yaani piraankii kana dura jalqaba dura mootu akka hordoftoota irratti piraankii maaliif hin hojjenne naan jechuu turanii garuu irratti hin hojjedhu illee didee jira. Eegas booda mootu arti dhugumaa hordoftoota irratti piraankii hojjenne maaliif piraankii akka irratti hin hojjenne ati naan jettee turte kana dura garuu piraankii kana hordoftoonni akka amanii jecha namni piraankii kana hordoftoota irratti hojjedhu naan jedhe sun irra deddeebi'ee maaliif hin hojjetin naan jennaan mee yaada akkamii osoo haga fedhe piraankii irra hojjedhe hordoftoonni hin beekanii akka waan piraankii hedduu hojjedhu hin beekanii piraankii hin taane inuma. Durumatti dursanii beekan osoo piraankii hin taane jennaani ati dursanii akka walitti hojjetanii maal hin hojjennee naan jennaan. Hordoftoota siin jee. Hordoftoota miti nammoo karaa keessatti wal dubbisnu naan jee durallee piraankii hedduu si dhiyeessitti himne piraankii amma durallee bara yaada hedduu si dhiyeessee ture. Piraankii kanallee hojjennu namaan naan jee kanallee sagalee hunda balee si dhageessisuu turre. Piraankii amma dur hojjetame tokko reefu maantana piraankii sun hojjetamee jira naan jette piraankii keessatti yoo yaadu. Amma ita biraankiitiif ita hordoftoonni. Amma daal salphiisi amma sun salphaadha. Aywa. Ati amma isii waan amma aartee nutti illee beektaa san waloo hin maranne piraankii jette. Yaada kan sitti fidee Aminaa fidee nama mari'achiisee jette. Garuu jette akka uummanni namni zaranyaa maali jedhanii lafaa ka'anii isii arrabsan. Ana qofa arrabsan. Situu iyyuu mana isii keessa jira. Piraankii kana yeroo fiddu kan itti yaaduu dhabde. Situ mana isii keessa jira. Osoo bakka isiin gaaf dura fuuldura si baasu san ati akka nama isii biraa gabbaatee taatetiin ati awwaala viidiyoo gadhiiste sila akkasii bareeda. Amma isiin Aminaa waan kana beekamaa uummanni jibbuuf narra goote. Ee beekaatu hordoftoonni akkana jibbuuf akkana nurra gootee arrabaan guyyaa meeqa guutuu na arrabsanii ayyaa. Ati silaa yoo piraankii kan itti yaaddu yoo godhu yaadde maa ofii baatee waan san gochuu dhabde faallaa. Hin godha. Hin godhaa mee. Amma uummanni akka itti dhugaa si'aa maal si fakkaata? Situ mana isii keessa jira. Isii bira osoo wajjin mana kee jiraatu jiran galu ta'ani isiin badduu taate si miidiyaa irra si baaste. Eewa akkas. Silaa ati gabbaa yoo waan akkas yaadde ati piraankii badii yoo dareede silaa ati biraa baatee inni akkas goote dhugaadha waloonni biraa baatee Aminaan eega mana biraa baatee iccitii gabbaastee jedhanii namoonni piraankii ta'uu amanu. Akkasii miire. Amma namni akka dhugaadha jedhanii amaneef waan asoo isii wajjin osoo jirtan ati isii biraa deemtee waan akkasii isii waan akkasii galchee. Hatta yaasii isii biraa deemtee waan akkana galtee maali maali yaa Ana waan turuun na godhan arraba dila san obseetumaan dabarsee. Dhaggeeffadhu. Tun biraankiidha. Dhugaa miti naafiti dhugaa wayii lolle garuu yaada kee fiduu kanaatitu ajaa'iba natti waa hedduu na ajaa'ibsiise wallaahi Amina. Ajaa'iba sitti himi. Fakkeenyaaf dhaggeeffadhu. Yaada kana. Hamtu mana godhuu feeteeti hamtu na godhuu kana namni na arrabsu Akka dhugaatti sitti himee dhaggeeffatteetu bitaa jettee beektu. Piraankii kana yaada kana sitti dhiyeessanii miti kan piraankii barbaadanii. Bullee oolleeti aadolee nu kalaas naan jettee barbaadanii. Amina yaadni kun yoo dhiifee akka ati akka dura gaddisu taate hordoftoonni si arrabsaati. Ani maalitti deema? qabdu hin jiru bilaasha gisee. Eewa bilaasi an beeke bar. Laata mustaree naarin ni kanas. Aamin ati waan kana uummanni si arrabsuuf beekama akkas godhe. Beekaa akkas gootee seetu beekaa akkas goote lees beekaa akkas hin godhin ree. Laa wallah laa wallah mustariyaa ta'e an dura piraank Ani as kana ani qabatin loo samahti na dhiise. Nan qaqqabin ani na dhiise maal. Mustariyaa an amma dhugaas haqachitti baami. Haqiiru natti himtee bara Ani amina. viidiyoo dura gadhiisati qabdaa sin jedhe. Naan hin jenne garuu silaa natti himuu qabdu dubbiin tun eegaan ayyaata kana fide an viidiyoos dura gadhiisuun qabaa viidiyoos maal dura gadhiise jaanii koomentii jalatti uummanni arraba. Ee uummanni maaliif beekan piraank? Qoyyee kasanumaa na godhuun qabdu ree akka hordoftoonni na arrabsu feetee. Akka hordoftoonni si arrabsiisuu fi miti. Feetee Piraankii kana wal lollee jennee dalaleessi jee malee ati dura gadhiisin jedhe. Naan jechuu osoo hin ta'in silaa ogguma sanoo eega wal lolleetti ati viidiyoo na dura gadhiisuu qabde yaada kana. Silaa si yaada ofii fidde ati ofii gadhiisuu qabda. Maaliif ati yaada tokko waan badii yaada badaa ta'e amma ani fardii. Dirqama amma hojjannee gadhiifna osoo hin ta'in yaada kana osoo kana goone. Amma piraanki maayyuu Yaada asirra. fideetuma dhiisee beekadha. Booda hojiirra oole malee hojiirra hin oolaa jee guutumaan guutuu dhibbaa. Hojiirratti ooluu ay viidiyoo keenya guutuu arrabaan xuruu na godhee namni takka aminaa teenya jaanii jireenyaa hunda jaanii na arrabsan. Dhiifama gaa waan ati viidiyoo dura gadhiise osoo as dura gadhiise deemumaan arrabsa dhiifama. Ati akka arrabsan maan godhirree ani akka na arrabsan leesh maaliif goota? Kalaas amma akka na arrabsan godhe akka na arrabsan godhe yalla. Leesh akkamittiin akkasii arrabsan an duba wayii yaada akkanaa kana fidaan ammee Amma suphumata gadhiifame. Akka jettu manni jibbi arrabse isii. Na jibban aslan namni koomentii. Mustaree miskiin waan akkanaan beektu. Amma amaluma isii si'an. Amma dura malee isii kan ta'an duraan Mooduraalee akka dhiifama malee na arrabsu feete zaranyaa jaanii. Maaliif zaranya jedhii sarara akka zaranyaas jedhii sarara sana wayii raagaa samsu sarara maaliif deemta? Feeteetuma akkas na goote. Akkam fedhee akkasii godhe. Anaan koo waada takkaatee gootee yaa jettee kakaatee bibbiittee. Naa gowwa malee ati badii takka hin qabdu baga akkana na goote. Kalas dhiisiti na. Samu saree ati waa yaa rabbii dhiifama kalaas Dhiifama wallahi. nan gaafatee hin dhalaas deeman. Wallahi. Kana dura ati. Na ati dura na namatu na ergee itti piraank kan akka dalaguuf. Namichi si erge sana as baase. Wallahi. Mustaree jibban gochuu barbaade. Akka mustariyaan dura dalagee jedhamu malee jedhu. Biraan kana tokkoffaa duraa hordoftoota kee qofa irratti ani mustariyaan akka wal jedhee ol Ani isa jaalattuu hamtuma ta'uu jiddaalaala. Akkuma hamtuu hin taanee fi ana viidiyoo dura na gallakkisiiste. An dhiifama illee siin godhu dura sana arrabsanii. Asii na arrabse malee hordoftoonni tokko kana arrabsee siin jiru. Hordoftoonni isla Namni si hordoftoonni. erge sun eenyu natti walumaa galatti dhiisisan. Viidiyoo namni mustariyaa wal lolle jedhee hojjedhu naan jedhe. Eenyu siin jedhe? Mustariyaa ol baatee si arrabsitu himi. Ani mustariyaa ol baanii wal arrabsinaa himi. Tokkoffaa dura ani fi mustariyaa wal lollee jirra jettee tun bakka mustariyaan jiru akka kaameeraan viidiyoo qofa martee ka isiin viidiyoo isiin asitti ol baatee siin martaa siin illee siin baatee ol martaa miti. Nama akkami namni yaada akkasii sii fide sanuu nama jibbanatii qabu nama asida namni sanuu. Laa. Nama akka Ol baanii wal arrabsan amma sii galee arrabsee dubbiin. Ol baa wal arrabsaa miti. Wal lolle jedhee hojjedhu jechi wal biraan kettaan. Daawwattoota kiyya qofa. Tamam wallollee osoo isii wallollee jechuun. Duba yaadnee akkamiin yaada akkamiin kan faalleesse duba akkana arrabsan feeteeti haasaa. Akka inni akka arrabsan fedha. Duba akkamiin. Laa Amina ati sobiniti nama si ergite nama si erge san hime. Ee waan asii ergee Akka isii akka mustaree sitti arreef nama sanaa beektu isii beektee kaate nama sanaa beektu ati booda aarii sirraa dhiistee nama sanii aaruu galte. Kanaaf na ergamtee. Laa wallahi namitti ergamullee miti namni isillee akkasii wanta jechuu miti. Kanaaf an daawwattoota kee qofa irratti ergamee kan hojjedhudha malee ol baanee akkana walii jedha bara mustariyaa Duba yaada namaa jijjiirtaati yaada. Yaada kana bara mustariyaa biraan hunda namni illee yoo ta'e bara dandeessa ture. Hin danda'u akkamitti siin jaaree kabajaaleetti filan Kabajaa miti bara ni dhiyeesse malee ni hojjennaa miti harka. Illaa yaada inni hojjennaa naan jette tamaamayyee ni hojjennaa siin jee. Eewa yaada kana silaa Laa ani immoo na dhagaye namaatu si erge akka hordoftoonni keenya arrabsu namaatu fedha namaa si erge yaada kana dalagii isii suuraa amartuu viidiyoo siin jee nama san dafii kanaa kaa yoo fayyaa xiyyaa fitee feete. Duraa walitti rakkoo qabna. La rakkoo tokko walitti hin qabnu garuu dubbii kanaan nagaa akka ta'e siin keenya saniifin. Maaliif si garaa maaliif si garaa Sitti si jee sitti. Amma tana garuu akka walitti fayyuu hordoftoota biraa illee meeqaan garaa heera isaa fayyadu. Namni wallahi namni tokko namni tokko illee akkana wal qoraa akkana. Duba isaa fi yaada ammaa kanaati. Yaada kan namni hundi akka nama dhiyeessu yaada bee kana dhiyeessu osoo namni keessa dhaabbatu nama Laa yaada kanaa kana namni nu dhiyeesse hin jirtu akkaati yaada namaan maal. Si akka dhiyeessu osoo waan fedhii hata hin taane nama Waan nama aarsa haa inni aarsite arraba dila sanii nagaree tokko kan arrabsanii jira. An keessa hunda Wallahi naddoo argee naddoo arsitu kun dandeessaa jaanii hundi na arrabsan zaranyaa Na arrabsan ani illee viidiyoo dura jira. Wallahi arrabsanii jiran. Wallahi Nama takka kasii arrabsan. Wallahi biltii lamaa diidee waan biraa galee namitti asii jettee jiru akka wallahi waan kana Namni si arrabsanii takka taa'amina. ni takka qawwee irraa galan. An viidiyoo biraa hunda ogguun galakkisee anuma arrabsu jirani. Hoor. An viidiyoo wali arrabni gadda kiristaanii kalaas biraankiidha walitti walii lolle duraa isaanii kalaas. Koo kamis. Deebitee kana namni si arrabsu hin jiru. Ani immoo Sayid naa gaafadhu dure. Kalaas ati namuma akkasii si ergisanii miti. Eewa himi. Isiin aarii sirraa haa galatu. Laa ergaan miti wallahi yoo kan dhugummaa mustariyaa dubbiin tokko si aarsitee Kaleessi maal na aarsite kasi dubbiin dubbii samaadaatti nama kuma meeqa waliin na arrabseeti maal taate? Namni kun meeqa olii Komantii yeroo ta'e arraban anama jira. Isii arrabsutti deema. Eewa komantii namni fakkeenya yaada kan dhiyeesse sababa yaada kan dhiyeesse beekte akka nama kana kuma meeqa kana guutuu mustariyaa arrabsaa jedhee lafa keessa hojjetaa jira. Arrabsaa ergesumaan natti ergee yoo fi nama sadi himne. Arrabsaa jedhee Ee namaan natti ergee. Kana sanaa dhiyeesse yaada kana. Laan dhiyeessineeti. Duraan hojii jirtaami namaan natti hime. Namaan na ergeeti. Mustariyaa fi tolbaa wal arrabsaa miti yaada. Illa mustariyaa fi tolbaa wal arrabsaa. Wal arrabsaa miti wal lolla ja'aati dalagaadha. Almii mayyaati khalaas nama san lafa naa kaayi takka ammoo naaf anumaa fi takka wal lollu feeteeti. Takka akkuma hordoftoonni na arrabsu feeteeti. Laa akka hordoftoonni isaa arrabsullee ta'e viidiyoo kana yoo gadhiifatte ka duraan piraankii ta'uu daawwattootatti hin gadhiifattaa san boodanne yoo akka san arrabsan taate Ayyee takka takka achi deemee biyyi san jiru takka takka dhaqee diinaa irratti naan jedhuun gaawwan kun waan duraan dabarteetti mistara. Dabartee feete fuuldura illee na arrabsan akkuma isaan na arrabsan godhu feeteeti khalaas yoo nama san hin Na gaafadhu sirrii doodee. Amina shaqee lama. MCC. An haqa jiru sirriitti deeman wallahi afaan nama gosan ilaal dhageeffadhan yoo dubbiin biraa akka jiraatu taate illee yoo waan feetu naa ta'e illee if naa galee illee ifi qalaa hin beeku. Leeshi naa galta naa Yoo akkasii naa leeshi si arrabsanii ni dabarte khalaas. Nama hunda ni arrabsanii si viidiyoo takkitti kana irratti arrabsanii viidiyoo jalqaba irratti nama nama arrabsanii jiru. Viidiyoo hunda jala na arrabsanii. Eeguu fi piraankii sana. Namaa si ergee bilaash yaada kana irratti hin fidduani yoo jaalala qabaatte. Obbaalee Yaada kana eegaan qopheesse bari hin dalagachuu kan mirga qabdu amma waan biraa jirta rakkoon qabu yoo naa wal loluu kan dhugaa Hin qabu laa. kan piraankii malee kan dhugaa kan feetu taate illee Leeshi bilaashis wal loluu fedhaan. Ee waan sirraa fagaadha kiiloomeetira 200. Bika keessa yaada kana akkamiin irra fiduu dandeessee akkamiin yaada kana irra fiduu dandeessee. Yaada kun gaarii irratti finne. Hin finne laa. Wallahi. Inni hordoftoonni kan si arrabsuun kuni. Akka an hordoftoonni akka arrabsa wayi arrabsa jedhanii. Hordoftoonni kan arrabsuun kuni guma sana piraankii dalagaa guma sana piraankii jeesii himee. Alas hordoftoonni keessi jaalata dhugaa dubbii si jaalatan moo si jaalatan. Amma na jibbisiise na jibbisiise. Maaliif ati jibbisiise viidiyoo takkaa jallee. Ati amma sadii yoo amantii waan rakkina qaba maa nama sanii muu sodaatteeti. Namni waan wayi namaaf jiru sama waan namaanuu beeku takkaa Haa jedhu jirani nama duraa wal lolee biyya biraa jiru. Naannoo. Eh haa haa duwwiyoo. Barreeffama yoo taate malee an barreeffama malee namni sun diimaa gurraacha dhiira dhalattoo dambeeku. Duba nama hin beekne yaada isaa fiddee akkamiin irra daleeda namni isa yoo adawwiiti. Nama sirratti hin daleedeera mistara. Daleedeella kan irra daleedee namni. Yaada kana sii dhiyeesse si baaf dhiyeesse yaada akkana nama yaadee sumatti hin gara nama. Wayyaa mina Ati amma dhiisi adama laal isin akka walitti naarree ammas isii garaa keessaa ba'u. Namichi hin jiru namni si argin jiru. Nam tokko Kalaas egaa wallahi jettee amani kalaas. Leeshi nama hin erganii. Wallahi Yoo hin jettee. ergin maaf yaada akkasii. Maal godha? Maal godha? Jaalala qabaate maaf yaada akkasii irra daleeda. Kun bar jaalalaa fi jibbaa. Ifiin goone. Kaanus gartaa'e ifiin goone laa. Bar jaalalaa fi jibbaa fi namni akkuma piraankii ta'u irratti hin dalagaa dalagu. Ifiif na goone ifiin hin goone namaas si erge yoo ifiin goote yoo ka jaalala qabaate. Piraankii irratti hin dalagu akkana torbee. Piraankii dheeraa kana hin dalagu yaada akkana kana fidee. Maal fidee bakka irraa fiddee si miidhafi amina. Hayya. Eega piraankiin kun yaadni kun dheeratee piraankiin kun hin taane agarsiisa. Laachuma sana boruttuma sana bara viidiyoo dhufteetu na bira La, la, kaams. Piraankiidha uummataan hin jennaan. Ni jiru ni dhufu ni jedhee. Mana nama boqonnaa qabu na bira kwasii jedhe mos hin jedhe. Ayima mana arabatti hin dhufee si bira mara. Maal rakkoo qaba nam tokkichi na bira jiru baay'ee qaba hin jedhe. Almii mammaan tanaan. Ati amanuu diddee kalaas. Amaluu isa yaadni yoo waan biraa jiraatellee walaa irratti hafu namumatti dhiyaachuun kalaas na jibbisee jira kana booda. Wallah billahi. An sababi piraankii tanaa irratti uummanni maaliif daawwattoonni isee irratti kunoo viidiyoo kiyya irratti yoo viidiyoo godhee jira ta'e maaliif mustarii arrabsitanii dheekan jechuun jiru osoo piraankii ta'e uummatatti himamu. Hin jenneen laa keessa gammachuu jirta garaan kee keessa gammachuu jira. Maaliif gammachuu jira? Amma aminaati. Sadii. Ofirraa gosa doon isaa waan Namni si ergi sun as keessa biyya biraatti. Nama beeku miti biyya. Laa keessa bagaa arrabsan Kalaas jirtu. aa sin beekan malee. Keessatti baga arrabsan Ee jechuudha. bagaa arrabsan jirtu jirta garaa kee keessa. Wallahi kan ana Bagaa arrabsanii si faarsanii ani na faarsanii bagaa ani miskineef hin jirtu jirta garaa kee keessa. Ana akkasii Inni akka lafa jiru haayila. Ana akka akkasitti hin jaa. Eesii finjaanii finjaa nama biraa. Yala. Mustariyaa bagaan hordoftoota arrabsiisee bagaa arrabsanii Amina. Subscribe naa godhanii na jaalatanii akka dur jedhan jetteeti akkasitti fedhu jirta ammaan tana. Ana immoo na arrabsiiste. Hayyee mustarii anaas arrabsiise. Eessi na arrabsiise? Eessi na Keessa namaa ka beeku rabbii mi qulqullummaadhaan. Laa keessa namaa ka beeku rabbi. Rabbi, eh. Namni illee ni arka. Namni Hojii keetiin nama siituu keessa kiyya argee akkas. Hojii keetiin nama beeksisa. Goobas. Hojii kiyya nama Ee hojii beeksisa. keetiin nama beeksisa. Yaada Amina qabsiisu. adama Amina. Adama sadiis wal lolina ta'e karaa itti ammas deebistanii. Haareetti immoo bara amma dhugaa waliin jira dhugaa wayii oolollee. Kalaas amma Ammoo inni na Ani mustarii kana booda ijjittee dura lamaan sana dura na agartu. Ijjittee tanumaa fi waan akkana godhachuu jirtu. Waa ilma namaa, ilma namaa. Ilma namaa jedhee eeggate. Ilma namaatiif hordoftoonni maal naan jaan beektaa? Mana kee jirti, mana itti xarra gin naan jaan. Ati illee nama ijatee duran irra gartuu. Leeshaan manaa jecha mana kee jecha si jibba. Laa, mana jibbuu miti. Anam maal jechuun jira beektaa? Du'aa eega godhu. Baguma prankii akka taate daawwattoota dura hin osoo dubbii tana kaasee dura. Eega dubbii. Laa himnoo. Eega himne moo ija namaa tana dura gana lala gartu kaa. Waan akeetti irra hojjedhu, waan akeetti irra hojjedhu ganaa kalaas naaf hin jiru dhagaa. Duraanoo sinan akkuma isaan naan rabsan feete. Akkuma isaan naan rabsan feete, booda kara biraa deemuu feete. Si harkee hin jiru waan. Booda kara biraa maaliif deemuu? Ee, waan hojii dura na harkanii maali? Si miti bar, isaanii miti yaadu. Atummaan jee yaadu. Ee, haanummaan hojii dura sin arguun maali? Ee, wayii. Amma arrabsitee hordoftoota na jibbisiistee dubbiin akka dhugaan irra maxxantu feete. Waan maaliif akka sirrii irra maxxantu? Wanni ati tola sitti dhanii saba. Natti ta'e maati? Natti ta'e maali? Ani maal sitti dha? Namni ani sitti Ana magaalaa kana keessa deemu irratti wanti prank kennu itti nan jira. Wanni si aarsu dubbiin maali? Illa na aarsiti, leesh na aarsine. Ammoo jiraata namni gisee hamtuu namarra yaade maa jechuun meeqa kun? Hamtu sirra yaadu miti arbus jedhee. Hamtu Ani irra keessa dhage wanta viidiyoo kana. Laa, viidiyoo nagee adda leeyde na hamtu ta'e. Maaliif viidiyoo irra kaafate? Laa, viidiyoo nagee adda leeyde. Waan ati prank ati Dhiisi amma dhiisi kalaasa. Amma booda wanni ol dubbannu tokko waan jirtu. Naa wani irratti bara dubbattu. Seerkii yoo haasa'e seerkii yoo sana gadanii hin du'a. Eeyyuu, maaliif duutaree, maaliif duutan numaatu yoo wasbira jiraadha duutaa amma kan sirraa deema yoo meeshaa aanan arginu gaba jaartiin duute buusan maaltu maal dhuftee booda nega prank hojjetti ta'e bira taate kana booda namuufuu dachii bal'oo rabbiin namaa wal dhayoo dachii tana wal Kalaas. isa jiraata jechuudha. Eeyyuu, nagaan jiraadhu. Kootu, kootu Amina. Koo, waan sitti jira. Hoo. Amina. Hooyyee, nagee waliin jenna. Shaanta baatu godhate. Nagi barbaade. Prankii dubbii fidee, prankii dubbii fidee. Prankii dubbii fidee. Amina. Akka ijoolleen daatin. Amina. Maal akka ijoollee daadhaan. Akka ijoollee maal daannee miti kottu. Ee, kanaaf dhala wajjiraatu tooti ati jaarsa barbaadde heeru. Jaarsa barbaadde kalaas. Maal jechuun jaarsa dhabee, heerum jaarsa dhabee duraan. Heerum. An jaarsa dhabee sila duraan. Jaarsa dhabee. Heeru kana dhiirris kadhatu jirtu guuttee mee. Eega maaliif hin heeru malee, maaliif heeruman wayi. Amma na dhageete heerumaa dhiisi. Wallahi Ibrahim si godhu jira malee dhugaa. A'uuzu billahi shaitaan. Naannoo arrabsuu barbaada. Mustariyaa, wallahi dubbiin tun dhugaa siyaasitee jirti garuu. Prankii maaliif beektaa? Akkamii atuu yaada kana qopheessite, ayyee yaada kana akkamii dhiyeessite kana karaa akkanu jirtu. Ayyee mustariyaa, eega yaadni kun sin aarsin dubbiin tun dhugumatti ati haga. Prankii adumaan naa dhufu. Laa, yaadni akkamii si dhufe, ayyee prankii maali akkamii si dhufe? Laa, daawwattoonni na arrabsiise, daawwattoonni dhugaan akka arrabsanii beeka. Daawwattoonni dhugaan arrabsanii dhugaan natti aarte, dhugaan natti aarte. Wallahi dhugaan natti aarte jirtu, wallahi dhugumaan hima. Laa, wallahi jee dhugaatti na arga. Laa, akkamitti hayyee akkamii yaadni. Aaruu aarte, arraba sana hundaaf aartee. Arraba akka si baardaa fi waareetiin jira nan gammachiisni commentii sin Bari barbaadni naa malee sitti. Dalagaa keetiin isiin arraba sana hundaa dandeetti, atillee prankii kana dandeettu akka cuukan. Laa, ani arraba jecha sitti naa dhadhee arraba jecha haare malee. Arraba jecha maal haare garuu? Arraba jecha haare walla. Isitti haare malee arraba jecha haare. Arraba jecha aarte kasama kan isi si arrabse kan yaada Arrabuma sani jecha haare. Fikira akka fideesii mire. Aywa. Kalas. Amma kalas, dhiisaa ofirraa fixa. Kalaas, dhiisee eega biyya. Garuu sitti haaree naan dhufne, wallahi laazim yaani. Kalas, Haanus dhiisaa. mataa haanus wallahi edan bulchi. Wallahi laazim quraana fidee fide siifin qabdaan. Hayyee, sagantaa taata si dhufnaa mi maal akkamii yaali kun si dhufatte narra dalagu jirta mootu hin jiru. Yaani prankiin naa dhufe. Yaa Amina. Anuu na rifachiiste wallah. Maal si rifachiisaa miidhaatu na rifachiiste maaqii maal. Dhugumaan dubata bakkumaan an dhugaadhaan sitti haaree na fakkeessee wallah. Ee, waa dhugumaan akka nama aartiin fakkaatu immoo nata maalitu kun guutuu nama simarraa Prank fakkeessuuf wallah. Prank fakkeessuu namni dila kana haasaa moo dila kana nama arrabsa. Mustariyaa. Sin arrabsineeran. Arraba. Arrabsitee ammas. Arraballee ta'uu haa baattu. Waan natti haasuu jirtu kun waan dhugaati beekte. Sadiifuu prankiin eessan prankiin wal fakkaatame. Yaani kaa prankii wallahi laazim yaanni prank mana argame sitti haaree. Egaa garuu prankii waan Ani dhugaa walirra dalagaa beekte, waan dhugaatii walirra dalagu jirta. Gara waan ati hin taate jee sirra dalagalee prankii. Jechi? Homaati qabdu tana tolchaatti sirra achi maxxansa. Prankii Sirra achi akka inni fakkaatti firee prankii dubbuma tanaaf prankii fakkaata osoo itti mana arbaa jirtutti itti yaade wallahi viidiyoo walitti araaramaa dura osoo silaa kophaa dhuftee haa Sayid faa dura faa dhufte takka Sayid faa si dura dhufanii ati si hayyamtee fi haa silaa dhufte naa fe'atuu haa prankii fayyaa san hin marin sirra dalaguu ka'ee. Bas kaa prank jechuun hordoftoota osoo hin himin sanumaafuu dhiifama naa godhe wallaahi laazim sitti haara takkaa hin qabu. Yaada kana ati narra ijoolleedha obboleettii xiqqoodha irra si deeggaruu hin qabu wallaahi laazim dhugaa yoo jenne. Ani garuu wallahi dhugaa dubbachuuf yaada kana hojjennullee yani waan akkanatti ol guddatee namni waan ol guddisee itti dhimmamee itti yaadee akkanatti onnee dhun seene Hin seene. osoo viidiyoo takkitti dhiisi ka kudhanuu daleelu taate namni akkana nama arrabsallee jedhee yaallallee waan guddatti akkana fudhatallee yaani maal namni prank kana hedduu irratti dalagaa yaada kana numa fide malee hagan Irratti si deeggare mishi isiin qoftiin fiddee isii Aaminaa qofaa fidee wallaahi anaatitu badii qabaa yaada kana naafi namaatu duritti yaade wallaahi laazim si hime ergaa Eeyyoo. naafi namaatu duritti yaade laakiin laa yaadne akkanaa kun hin ta'u gaafa san Osoo san taate fa'aa. Sammuun na jalaa baddeensa haa. Nama eenyu namni sun maqaa? Baay'ee maqaa. Isin maqaan dhahi. Maqaa dhahi. Ani gabbee itti barataa ta'e. Namni Eeyyiti prank kana laa hin jiru dhiisi. Maqaan dheessisin dhisi osoo prank kana osoo prank naaf isin dalagin dura. Laa nama hiriyaa miti. Hiriyaa miti Nama wallah. dhiiraati yaada akkanaa hojii yaadnee niin didee an yaa hordoftoonni nu arrabsa hordoftoonni nu dideetiin didee sammuun tiyoo na jalaa baddeensa Aaminaas diduun qabaaniif keessa deegaan viidiyoo gad lakkise booda jechuudha. Eeyyoo. Laakiin sumaa wajjin irra qabee almuhim dhiifama. Sayid Bayaan. Waliin nama raarsuun akkanuma yoo taate Aywa. fayyaa miti. Akkamitti? Kan nuti wal lolu jiru kaanus taphachiista. Isallee taatu sirraa qabee eeti gaata. Akka isii yaatu prank gootu. Agaati prank gootu kaanus sirraa qabu jira. Kaanus deemuchuuf. Agitee kaanus sirraa qabu jiran. Silaa isin jeeqe kaameeraa biraa yeroo sadii dhaqe kaanus. Aywa. Mul'isee mul'isee jala. Aaminumaatu karaa kee jira. Ani qalbiin maaliif beekta osoo waan kijibaatirra naan jette prank dhadhee wallahi hin beekan. Kalaas ayyee dhiifama hordoftoota kiyyaatillee dhiifama yaa Aamina, Amina. dhiifama. Wallaahi Aminaan gaafa sanii ummaa sii buuste Amina ila umrittuun irraanfadhu isii. Bas almuhim viidiyoo isii dheerate hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.